omisha alagalu bakabu so jol qabate wo midan nyata mirkane sudaf qamadi jallisi bona barakana uji jal qamne marsa duratin akka wali galati karori kenya hektara kuma dibasa divi kuma shantama lafti qopaye hektara kuma dibasa divi kuma torbatama fi dibalama kanake sa kan face hektara kuma dibasa divi kuma shantami sadifi torbatami afuri kun percenta dibato ko ol wan karofanne marsa jal qabatif rawonne jira itti fayda mataawti sulalle taao gosa npsc fi yuria gidduti akka wali galati kan dhaate kuntala kuma dibashani fi kuma jaatami to ko fi dibba jaafi torba kana keessa kan hujir ole kuntala kuma dibasadi fi kuma soddomi to ko fi dibba torba fi jaatami sadiye jur sanyi filatama awji wal qabateetis kuntali kuma jaatami torba fi dibba to ko fi saddeetami saddeet sanyi filatama dhaate tijira garu hankini sanyi filatama wajiru sanyi dalat to ko fa fi lamma fa ko teulan arkakam fayyada mudaf ya lame jira kanaf qamadi jallisi kana kaysati sanyi wali gala kuntala kuma dibba afuri fi kuma soddomi sadi fi dibba saddeeti fi afurtami afur hujira oleti jira juda eyeni ga biqiltuwan bunati wal qabate ga ak biqiltuwan billion to ko dabuf karor fami karora ol biqiltuwan billion to ko tuqa afur karora ol dabamu isati kanimame omisha bunaga allergy danis wal qabate talman gali argamu isa akasmas mo gama bala shaytinis wal qabate fedin jiru olana tawda kanimame kananis wal qabate ga gama avgado danis fedin jiru olana da tawti omishalen qonna gama allergy tinjiru debela jiraachu da kanimame hadawon kani midan dibata jira midan dedi jira jiman jira beledan jira akka wali galati o kala lutate akka wali galati jiotan jan darbanke satti yokin jiotan jan amma redabarke satti dollara omisho konara dollara milena dibashani fi milena sodomi torba fi tuqa tok argachu daf karofane dollari mileni dibafuri fi mileni saddeta mi torba dimbeta sagalte mitoko fituq atorba argamsi sun dandame tijirechuda kawaga darbe yokalla lutate kayero kanajechuda dollar milena dibasadi fi milena sagalte mitoko fituq jaha kuniga chalma dollar milena sagalte mishani fituq afur sagal qaba dibenta didemi afri fituq afur chalma kan qabuto isatechuda eyen gabratin mo projecto ta bishani gurguddo kam magala fi badiya sojeta manager isano mal kan jedus ipsitan ka ejra da wonni debena barakumala mafi afur barakumala sel barakumala fi kudani fi hanga kuda lamati kan jel qawam projecto ta gurgudda sarkana annote sojeta man shant umura maniti jiran jechuda bore akasmati shawaba kesa bofa kan college policy oromia Angelo Gononsa Arsi fi Kora Argeli Tarati isan kun percenta dibara watamani kanna tajajila kanna jiru projecto ni gurgudda namma sulami somatin rako ummata ta kana ka fides midaga nagalle fi nanno si qarsa bishan gurracha ti fi boqoji isan si jarsidan tumrame line test ratti kana argamanto isate jechuna akka wali galati projecto ta bishani wajul qabate bajeta motummati miti motummati fi akasmat irmanna ummatatin ballenan hojeta manejiru projecto ta hojeta matu rekesa kan projecto ta motumma kulator kan miti motumma dibata kofi saddetam akasmat hawasan kuma to kofi dibasadi fi jatami saddet wali gala projecto ni kuma to kofi dibashani fi jatami shan ujin isani tumrame ummata kuma dibala mafi kuma sagaltami sadifi ibba sadif saddeta mitoko fayyada ma ta sane jiru eyin ga hojiwan hojeta majrani ga hawasni fi motuman rakole garagara qormata garagara kesetaus onne chiftun hawasa kesajir miso mafqabu hojin amo hojeta mi agarsistu akata yeda kanka ega kanaf dimichi me hojiwan hojeta mani walqabate mira hawasa mal tfakata rakon qonamatri mai ni kanjedu sindawotani gar aforqet sindebisa anmo gamanu mal negas nitdamalla dagaletun gamatokon rakko nagenya ratti hirmanna dadda ta sulle hujimi soma ke sakambane wanna magar suju hawasni bariya
hujii misooma keessaa kan baane dhimma namaa agarsiistuu isaati jechuudha. Kanaa olitti silaa rakkooleen nageenya jiraachuu baate, rakkooleen hongee nu qoruu baate, jijjiiramni caasaa mootummaa hundeessa hojii wal qabate taasifamu silaa jiraachuu baate, humna uummata keenyaatiif humna mootummaa walitti qindeessine caalmaan fayyadamummaa uummataatii fi guddina biyya keenyaatiif ga'ee olaanaa ta'uu dandeenya kan joosani. Dhimmoonni akka hanqinaatti ilaalaman raawwii keenya keessatti kan qorannaadhaan adda ba'an jiru jechuudha. Isaanis maali? Raawwiin hojjetame gaarii ta'us silaaf miira karooraa fi raawwii qofaan osoo hin taane hawaasa keenya rakkoo keessaa baasu hojii wal qabate, hiyyummaa bara dheeraatti hojii wal qabate, hojiiwwan kanaa olitti deemuu akka dandeenyu raawwiin keenya namatti agarsiisa jechuudha.